Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoonni fi hordoftoonni Arat Kiiloo Deel nageenyi rabbii tokkichi bakka jirtanitti hunda keessaniif isiniif haa ta'u isiniin jecha oduuwwan guyyaa irraa qabannee dhufnee jirra. Aga xumura qophii keenyaatti nu faana tura. Osoo gara oduu keenya guyyaa irraa hin deemin fura dura namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan odeeffannoo nuti guyyaa guyyaan gadi lakkisnu akka hirmaattan gamanumaan isin afeerra. Odeeffannoon keenya guyyaa irraas guyyoota lama dura waraana mootummaa Tigraay fi mootummaa federaalaa Itoophiyaa gidduutti ta'e maalirra jira? Gama lamaanuun ibsi mootummoonni lamaan kennan maal fakkaata kan Ministeerri Muummee Abiy Ahmed waraanni raayyaa ittisa biyyaa naannoo Tigraay irratti tarkaanfii akka fudhatu ajaja erga kennanii guyyaan lama darbeera. Mootummaan federaalaa fi kan naannoo Amaaraa haleellaan humnoota Tigraay irratti fudhatan milkaa'uu yoo beeksisan, mootummaan naannoo Tigraay immoo haleellaan irratti aggaamame qolachuuf humna ga'aa akka qabu ibseera. Kibxata sadaasa sadii halkan humni addaa naannoo Tigraay buufata waraanaa raayyaa ittisaa achi jiru haleeluu isaa Ministeerri Abiy tarkaanfiin akka fudhatamu kan ajajan. Halkanuma sana naannoo daangaa Amaaraa fi Tigraay irratti humni addaa naannoo Tigraay haleellaa raawwachuuf yaalii taasisee ofirraa qolachuu naannoo Amaaraa himeera. Egasii as roobii guyyaa guutuu wanta qabatamaan raawwate baruun hin danda'amne ture. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed roobii galgala ibsa TV biyyoolessaa irratti kennaniin humni raayyaa ittisa biyyaa haleellaa isarratti baname ofirraa qalatee deebisee haleeluutti ce'uu dubbatee jira. Humni raayyaa ittisa biyyaa haleellaa taasiseen milkaa'uu humna tarkaanfii fudhatamu cimaa akka turellee dubbateera. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Tamasgeen Xurunee lola roobii halkan walakkaa hanga kamisa ganamaatti taasifameen injifannoo argachuu isaanii dubbataniiru. TV'n biyyoolessaa akka gabaasetti lola lixa Tigraay daangaa naannoo Amaaraa fi Tigraay iddoowwan Sorqoo fi Qaraaqar jedhamutti taasifameen humni addaa Tigraay dirqiin akka lolu taasifamuu hedduun harka kennachuu isaanii illee obbo Tamasgeen dubbataniiru. Humni addaa naannoo Amaaraa fi raayyaan ittisa biyyaa waliin ta'uun haleellaa humna addaa Tigraayin irratti baname qolatee deebisee haleeluun bakkeewwan hedduu to'achuu isaa dubbateera. Gama naannoo Tigraayin pirezidaantiin naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabramikaa'el ibsa kamisa waaree booda TV naannichaa irratti kennaniin gama lixa Tigraayin lolli adeemaa jiraachuu mirkaneessanii jiru. Humni addaa naannoo Amaaraa fi raayyaan ittisa biyyaa waliin ta'uun roobii erga eegalanii adda Tigraay waliin wal waraanaa akka turan Dr. Dabratsiyoon dubbatanii jiru. Akka pirezidaantichi jedhanitti meeshaaleen waraanaa raayyaa ittisa biyyaa iizii ajaja kaabaa harka ture guutummaatti jechuun sadarkaa danda'amuun humna naannoo Tigraayin dhuunfatameera. Mootummaan federaalaa meeshaa waraanaa naannoo keenya keessa jiru akka nu haleelu hin hayyamnu jechuun Dr. Dabratsiyoon dubbataniiru. Meeshaa waraanaa gahaa qabna turre amma dabalataan arganneerra. Hidhannoodhaan yoo caalle malee isaanii gadi hin ta'u jechuun Dr. Dabratsiyoon dabalataan dubbataniiru. Naannichi humnoota fagoof dhiyoorraa waraana irratti labse barbadeessuuf ga'umsa guddaa akka qabus Dr. Dabratsiyoon dubbataniiru. Lolli kun lola uummata Tigraay irratti Abiy Ahmed pirezidaantii Eertiraa Isaayyaas Afewerqi waliin ta'uudhaan baname jechuun Eertiraan qooda guddaa akka keessaa qabdullee eeraniiru. Loltoonni raayyaa ittisa biyyaa Tigraay keessa turan keessaa muraasni hidhannoo isaanii waliin daangaa qaxxaamuranii gara Eertiraa akka seenan dubbataniiru. Mootummaan isaanii rakkoo uumameef karaa nagaan furmaata siyaasa soquuf qophii ta'uu isaallee namni kun dubbateera. Magaalaan guddoo naannichaa keessa roobii fi kamisa sochiin namootaaf daldalaa itti fufee riippoorterri BBC achi ture fi akkasuma reediyoon Jarman gabaaseetti jira. Naannicha keessatti balaliin xiyyaaraa kamiyyuu dhorkamus kamisa waaree booda sa'aatii 9 irraa jalqabee waraanni qilleensa Maqalee irraa mul'achuun gabaasaan BBC iddoo sana jiru dubbateera. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya oduuwwan guyyaa irraa walitti qabannee isiniif qabannee dhufne kana fakkaatu turan. Yeroo biraa oduuwwan biraa kan biyya keessaaf kan biyya alaa walitti qabannee dhufna. Aganattuu namoonni chaanaalii keenyaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenyatti dabalamuun akka gamanumaan nu eeddan isin afeerraa iddoo gaarii turaan afeerraa keenyadha.